ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan رب العزة والجلال، Rabbi galanni haa ga'u. Rabbii kaanis nagayaan oolchee, kaan nagayaan bulchee, fayyaa nuuf kennee, galanni ka Rabbiiti. Rabbi سبحانه وتعالى galanni haa ga'u. إن شاء الله share walii godhaa dhiyaadhaa. بارك الله فيكم، تفضلوا dhiyaadhaa. جزاكم الله خير جزاء وبارك الله فيكم. إذن duuba يا إخواني، kutaa gartee hedduu irraa dubbannee, ahkaama gartee xahaaraadhaa, أحكام الوضوء, akkaataa gartee udu'aa cinaa tokko gartee irraa dubbannee turre. Uduuni duuba gartee hedduu barbaachisaadha. فرائض الوضوء irraa dubbannee turre. Uduuni yeroo hedduu akkaataa itti udu'atan gartee beekuun barbaachisaadha. Waan udu'a balleeysaatis beekuun barbaachisaadha. نواقض الوضوء waan jaama. إذن uduuni wayta namni gartee manaa bahus udu'aan manaa bahuun, yeroo cufa gartee udu'a tiifachuun meeshaa gartee jabduu ta namni kun gartee sheexaana ittiin ifirraa dhorkullee, khaasatan dhiirtinis dubartiinis, keessaa'u dubartiin udu'aan gartee deemuu, dhiirtinis udu'aan deemuun hedduu barbaachisa. Dubartiin hedduu gartee jinniin seentee cinqitu tun udu'aasii guuttattee zikrii godhattee yoo ka deemtu taate, yoo ka walleen caqasne taate, jinniin seentu tun gartee hin dandeessu. Sheexaan hin danda'u. Sheexaanni hin danda'u. إخواني, tanaafuu haalli gartee udu'aa kun, uduuni waan jenne, فرائض الوضوء, waajiba gartee udu'aa tokkoffaan niyyaadha, niyyachuudha. Namni kun udu'achuuf hin deema jee niyyachuu. Niyyaa malee hin ta'u jechuudha. Niyyaan tun hedduu barbaachisaadha. Ibaadaan cufti niyyaa malee hin taatu. Ee fayye inshaallah. Fayye fayye alhamdulillah. Ilmaan kiyya kun fayyitee illee hin jiru. Fayye allakki. Rabbi galanni haa gahu. Idan duuba waan gartee ajaa'ibaa ta addaa jechuudha. Anniyyatu niyyaan mahalluhaa qalbun bootaan isii qalbiidha. Attalaffuzu bihaa bid'atun udu'a nawwaytu udu'an nawwaytu akkana jechuun dhoorkaa. Galee uduuni duuba niyya qabaa. Wanni cufti niyyaa qabdi. Akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jee wamaa umiru illaa liya'budullaha mukhlisiina lahu ddiina hunafaa. Wanni eeyyaman gartee addatti Rabbiin qulqulleessanii Rabbi gabbaru. Hadiisatti illee innamal a'maalu binniyyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Hadiisatti. Eegasii duuba eega niyyate booda shuwaaka isaa fudhata. Shuwaaka fudhatee Shuwaaka irraa dhiqatee ilkee isaa shuwaakkata. Ilkee shuwaakkatee eega ilkee shuwaakkatee eega fixe booda shuwaaka isaa dhiqee kiisha kaayatee bismilla je'ee harka isaa dhiqa oggu sadii qacoollotti. Takliilu jidduu harka rirriguu qaba qacoollotti waajiballee waajiba. Harka qacooloo rirriguun waajiba. Harka kana qacooloo rirrigeeti dhiqa qacoolootti gartee uduu isaa harka isaa jechuudha. Harka gusadii qacoolootti eega dhiqate booda eegasii gartee bishaan fudhatee afaanii funyaanitti ol fuudhaa. Harka bitaatiin fuuf jee gad deebisa. Takka takka duuba kun cuftii kasilaawitti dhufnu irraa dubbachuu teenya. Eegasii duuba faraayida gartee udu'aa irraa akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jee Rabbiin quraana keessa waan jee yaa ayyuha alladhiina aamanuu idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi wamsahuu biru'uusikum wa arjulakum ila alka'abayni jee. Rabbiin udu'a keessa maal dubbate? Idaa qumtum ila salaati. Salaataaf wayta dhaabbattan fuula keessan dhiqadhaa, harka keessan dhiqadhaa, miila dhiqadhaa, mataa agartee massii godhaa. Kuni duuba idaa aradtumul qiyaama jechuudha. Wayta dhaabbachuu, wayta salaata feetan, salaatu wayta feetan. Duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa faqsiluu wujuuhakum fuula keessan dhiqaa jee. Fuula kana keessa maaltu jira? Afaan lulluuqachuu jira, funyaanitti ol fudhachuu jira. Almadmadatu wal istinshaaq wal istinsaar jedhanii jira. Istinshaaqni ol fudhachuu funyaanitti. Istinsaarri immoo gad deebisu. Qacoolloo adda hubadhu tanallee. Tanaafuu duuba waan jenne almadmadatu wal istinshaaq waajiba ammaas funyaanitti ol fudhachuun eegasii harka bitaatiin gad deebisu lulluuqachuun funyaanitti ol fudhachuun gad deebisuun kun cuftii waajib uduu irratti uduu irratti waajibaa jechuudha. Tanaafuu duba obboleeyyan Wanni jiru wanni jiru almadmada madmadaa lulluuqachuudha. Lulluuqachuun tun bikka biraatti afaan Oromoo kutaa biraatti waa nyaachuu. Lulluuqachuun gartee afaan kana lulluuqu. Idan wal istinshaaq funyaanitti ol fudhachuu wal istinsaar harka bitaatiin gad deebisu imaamu nasa'iin baaba itti godheeti baabun Namni wayta bishaan funyaanitti ol fudhate harka kamiin gad deebisa? Harka bitaati jeebbita malee harka mirgaatiin miti. Ugguta gallee harki bitaa wanni inni dalagu waan fofokkottu dalaga. Sagaraa harka bitaatiin firraa riidaa jechuudha. Khadiixullee harka bitaatiin. Harki mirgaa waan babbareedduutti nyaachuu fi waan gaggaarii dalaga. Ikhwaani. Idan funyaanitti ol fudhachuun Ikhwaani, sagantaa gaafii fi deebii goonee jirra. Takka anas yoo godhu jirra. Yeroo jira. Inshallah aladaa sabtiillee sa'a 11 irraa guyyaa isiniif goonaa. Aladaa sabtiillee tiidaan. Kanaafuu xiqqoo hedduu gartee busy nu gootii, warri gartee ergitanii gaafii nu gaafattanis xiqqoo ani hedduu waan hin busy ta'eef achirratti gaafadha. Ustaad Anas irra gartee wanni godhaa. Akkasii, jazaakumullah khair jazaa. Waan jee duuba: إذا تودأ أحدكم فليجعل في أنفه ماء ثم لينتثر. Tokkoon keessa wayta udu'attu funyaan, wayta udu'atu funyaan gartee bishaan funyaan keessa olaa dabarsu. إذا تودأ أحدكم فليجعل في أنفه ماء, bishaan olaa kuchiisu, eegasii gadaa deebisu. Istinshaaqni waajibaa eegu jira. Nama useenuma bishaan akkama fuudhee akkanuma ol godhu ka ol fuuf hin jenne, ikhwaani, bishaan ka ol hin dabarsine. Sigalee akkanuma godhee itti dhiisa. Funyaanitti ol dabruu qabaa. وهذا واجب لا شك في ذلك. تناف وبالغ في الاستنشاق إلا أن تكون صائما جي رسول الله صلى الله عليه عليه حديث سيات. Yoo soomana qabaatte malee funyaanitti ol dabarsi qajoollotti bishaan jechuu. هذا من الواجب، المدمدة والاستنشاق والاستنثار هكذا. علماء الأول دبدي راجهني أكا قرتي واجبته. هكذا قرر الشيخ محمد ناصر الدين الباني وكذلك الشيخ محمد ولو إن اللي نكذي الزخيرة خدت قرتي كونه واجبته إرادبته. تنافو واجب حديث قرتي أمري. الأمر مبني على الأمر مبني على السكون، إذن واجب قرسيسا يا إخواني. Nama gubaa, ikhwaanii, na'am, nama guba. Duuba ajaja gartee waan kana yoo hin guutin, ajaja kana yoo hin guutin uduun hin ta'u. Dubbiin tun jabdu galee xiqqoo gartee ati ol wanni gootee fuuf ol jetteeni silaa gaditti silaa olitti seenee si gubee akka malee si godha. Xiqquma gartee ol fuuf jettaa haa ol haa seenu, haa ol seenu. Yoommoo nama gubeennee dhiifne, قل يا نار جهنم أشد حرا san taate. Ibidda jahannamii turra nama guba. Ka gartee dubartiin gariin ijaamni gartee lafa owwaatti nama gubaa, akkana nama godhaa, akkana nama godhaa ja'anii gartee didan, ibidda jahannamii turra nama irra hamaa. Sigalee irra hamaadhaa jechuu. Kanaafuu akkas, ikhwaani. إذن وبالغ في الاستنشاق. حديث kun olan hadiisa gartee dheeraa, hadiisa Laqiix ibnu Sabura. وبالغ في الاستنشاق jee rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه. Honga ga'e gartee funyaanitti ol fudhachuu keessatti. إلا أن تكون صائما, yoo soomana qabaatte qofa soomana fura. Irraanfattee yoo yeroo soomanaa ol guchiiftee achiin seenee dhaba siin gajjee, soomanni keen furu yoo irraanfattee jechu, odoon beekin, odoon beekin. إذن duuba وهذا هو كيفية الاستنشاق والاستنثار. Ergamaan rabbii صلوات ربي وسلامه عليه waan jee: تمضمض واستنشق. Min kaffi waahidin jee. Lulluuqqadhu. Galee? Istinshaaqa gartee ol fuudhii bishaanitti harka tokkoon fuudhii bishaan afaanii funyaanis bikka takkatti fuuf jette. Ammaas afaanii funyaan bikka takkatti. Hadiisni gartee harka dhiqattee afaaniifis uggu sadi lulluuqqattee ni fudhatta afaan uggu sadi lulluuqqattee ammaas ni fudhatta. Deebitee ammaas bishaan fudhattee funyaaniif uggu sadi qofa qofatti tafriiqa adda babaasaa jedhu da'iif. Da'iif warri akkasii udu'attan uduuni gartee akkasiin jiru quba qabaadhaa. Warri adda babaaftan. Isin galu jirti. Bishaan fudhatta afaan lulluuqqatta. Ammaas bishaan fudhatta afaan lulluuqqatta. Ammaas bishaan fudhatta afaan lulluuqqatta. Gosa diimi ammaas funyaaniif eegalta ammaas ni fudhatta. Fuuf jetta. Bishaan fudhatta ammaas ni fudhatta. Fuuf jetta. Ni fudhatta. Fuuf jetta. Adda baaftee jechuun afaanii fi gartee ka funyaanii kun hadiisni da'iifa. Tafriiqa gartee adda baasaa jiru. Bikaffi waayid harkuma tokkooni asirra hammaarrattee xiqqoo afuufattee bikka takka jechuun afaaniin funyaan fuuf jettee gad deebifta. Akkasitti gartee udu'achuu qabdan. Qatiyaanu guslul wajhi eega gartee afaaniin funyaanitti ol fudhate booda fuuf gad je'e booda gusadii fuula dhiqa. Fuula gartee kun cufti kana dhiqaa qacoollotti jechuun asirraa eegalee fuula qacoollo dhiqa. Huggu sadii. Uduuni takka takkaa jira, lama lamaa jira, sadi sadii jira. Ee harka tokkorra yoo siin geenye ni fudhatta bishaan. Ni jira harka kaan wannittis akka lama dhufe. Bikaffi waahid wayta jennu ni fudhatta takka hammaarrattee miti afaanii funyaan bikka takka gootaa ammaas bishaan fudhatta. Afaanii funyaan bikka takka goota ammaas bishaan fudhatta afaanii funyaan bikka takka gootaa dhuggu sadi jechuu. Sagaleen makaree fuutiin garaagarummaa qabaa jechuu. Ka gartee adda babaasuun san dhoorkaa. Afaanii funyaan bikka takka gootaa ammaas bishaan fudhatta dhuggu sadi. Amma walii gallee na fakkaataa. Fuula dhiixaa fuulli qacoollo dhiqamaa dhuggu sadii. Eegasii al-ghuslu ila al-maraafiq harka ilaa ciqilee ilaa asitti silaa shari'aan keette asitti ol dabarsitaati. Akka goggogiinni garteen argamne. Akkasi dhiixa ilaa as ilaa as dhiixaa jechuudha. Ciqilee bira ol kuttee. Ila al-maraafiq ma'a al-maraafiq ilaa bimaanaa maa. Eega harki dhiqame booda oggu sadii harki mirgaa harki bitaatis oggu sadii dhiqamaa. Eegasii massu ra'as asirraa eegalta gakkuchiifta as deebifta eegasii gurra kee kana keessa keessee abba guddoo kanaan duuba xarayda jechuudha. Dubartiileen akkasumatti. Inshaallaa itti dhufnaa annahu yajuuzu lilmar'ati an tamsahaa ala alkhimaar fooxaa wanni shaashii isii gubbaan gartee massii godhuu ni dandeessi. Akkuma dhiirtii amaamata gubbaan godhuu dandeessutti. Akkas hadiisa gartee imaamata gartee dhiirtii imaamata gubbaan massii godhuu dandeessi. Sigalee? Idan duuba almassu ala naasiyati wal amaama. Adda tana hanganumaa fi imaamata gartee gubbaarra godhuu dandeessa. Godhuu dandeessa. Idan massul uzun eega gartee rifeensa massii gootee as deebite booda deebitee maas bishaan haaree fudhattee gurraaf fudhachuun hin jiru. Bishaanuma harka kanaatiin egaa kuchiiftee as deebitee gurra keetillee hayxa. Ee dubartiin dubartiin waan takka caqasaa rifeensi kee dheeraa jennu rifeensi kee dheeraa waan gootu asumaan gad deemtee ati rifeensuma gubbaa killiyyuu tee tana bira geessee rifeensuma gubbaan as deebita. Achi gagguchiiftee akkana as facaasi maaltu jee. Si galee rifeensi kee guddaa jennu asumaa eegalta ati rifeensuma gubbaarra deemta. Si galee achumaan rifeensarra as deebita ammaas. Gidee as deebitu akkamas gartee gubbaarra. Eegasii mas gurra kee hayixa. Oguma takka asiin deemteetuma gagguttee as deebitee Gurra kee hayxa khalaas takkituma sani. Masii gula meeqa gartee gulama haquu gusadi haquu ka takkaa kun riwaayaa Bukaariitii tanarra walii galte ulamaa'iin. Ka sadii riwaayaa Abu Daawud ni jira. Yeroo takka takka sadi yoo goote umaa warri gariin hadiisni da'iifa jaanii didan. Galee walaakin Albaaniin hadiisa sahiha godhee yeroo takka takka yoo sadi goote sumaan qabu. Akkasii ikhwaani walii galee na fakkaata. Dubartiinis akkasi massii gootan. Haqa akkasii gartee hayxanii jechuudha. Haya. Guslu rijleyni. Reefu waan jenne harka gizee dura dhiqattu harka takhliilul yadi rirriguu qabda qacoollo goggoginni harkamuu hin qabu. Qacoollo rirrigiitii dhiqi harka kee qacoollotti waajiba. Ibiddatti seenta yoo gartee hin dhiine qacoollotti hin riine. Miila gartee wayita dhiinu cam wanni tana gartee quba xiqqoo tanaan akkana goota. Keessa jidduu akkana gootaa jechuudha. Galee gogogina jidduu irraa eeguuf riwaayaa Abu Daawudi riwaayaa Ibnu Maajaati hadiis sayyaati takhliilul asaabi warrijli hadiisa jedhu jechuudha. Idan duuba yaa ikhwaanii miilli akkasi dhiqamaa miila kana ammaas sheekha rifeensi nama jalaa deebi'aa akkam deebi'uu gaa aatti hin rakkatinati asumaa kaasii gakkuchiisii as deebisii gurra kee haqi gurra kee haqi haadha arrijlu miilli miila kee qacoollo dhiixa miila kana gusadi dhiquun dhuftee hadiisatti ee ammallee hatta anqaa riwaayatu jira riwaayaa muslim hanga qulqullaa'utti jettu akka gartee nama miilaan deemu kophee malee hanqa isarraa qulqullaa'u dhiqa Luka yoo miican jilba bira geeysaniihi miila yoo dhiqan jilba bira ol ni geeysanii hin geeysan immoo yoo ol siixe gaafa qiyaamaa sumaaf ifa harka kee kana yoo ilaa asi dhiixe qabrii keessa siif ifa siif ifaa jechuu gurra almuwaajjiliina sheekha waan hafe rabbitti haa guutu Rabbiin waan nuun jee sirritti waan kana hubadhaa jee rasuula irraa salawaatu rabbi islaamu alayhi. Jibriil gabbu'eeti rasuula barsiise akkaataa itti wudu'atu. Akkaataa itti salaatullee barsiise. Nutilleen gartee akka nuun ja'anitti akka gartee man tawadda'a kamaa umira jee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Man tawadda'a kamaa umira. Wasallaa kamaa umira yaa ikhwaanii. Namni udu'ate akka ajajametti, namni salaate akka ajajametti milkaa'e beeke. Galee milkii guddoo man tawadda'a kamaa umira. Uduuni ati gartee akka shari'aan siin jettee udu'attee rakaa lama yoo irra buufte dilii ta'e rabbiin siif dhiisa. Yaa ikhwaani warra gartee akka shari'aan jettutti udu'atu rabbi nu haa godhu duuba. Yoo barannee gartee wal gaafannee dikka nuun galinillee yoo walirra deddeebinee gartee baranne hedduu gaarii. Haya miila warri gartee kophee malee deemu hanqa qulqullaa'u dhiqa. Hanga kiliir ta'u jechuun gartee kiniin ta'ee gartee qulqullaawee qulqullaa'utti dhiqaa jechuudha. Qulqullaa'utti. Hanga qulqullaa'utti dhiquu qaba. Idan miilli akkasi dhiqamaa yoo goggogina xiqqaa tokko irratti harkanoo eega inni udu'ate booda goggogina xiqqaa tokko irratti agarte hanga hanga waan qeensa gartee ofirraa murtuu goggogina xiqqaa tokko yoo haa agartu taate kiyyaa udu'atti deebi'ettaan tokko gaaf tokko aboo aboo uduun hin taaneeti nan beeku wal hin beeynu aboo uduu agartee miilli kee gogogaa agartee sirra jira hin taaneeti lamada udu'adhuun jeen hay maal taate boo kun olaal bishaanuma akkanarra goonaa badhumattee jee kana duuba aboo Namni kun nama sheekaati sitti himu jira. Waan inni sitti hime maan fudhanna jedhaniin. Hadiisa wanni kuni. Haa akkasii akkasii jeeti lamata gartee udu'a haareetti eegalee jechuudha. Haareetti eegalee udu'achuu qaba. Namticha gartee goggogina irratti arkamee aayidil wuduu wassalaat hadiisa gartee jedhu jira hadiisa sayyaati. Udu'a deebisi. Hadiisa akkasittiin anilleen itti himee tukofleetumaan lakki kana rasuula islaami waan nuun jee yoo goggogina eega udu'attan booda miilarra goggogina agartan bikka gartee bishaan hin ge'in jechuu yoo agartan lamada udu'a durarraa eegalaa nuun jee je'eetiin akkasi gartee haya je'ee durarraa eegale. Kun barbaachisa, eeggachuu qaba namni wayta udu'atu. Namni udu'a kana akkuma fedhe godha. Sigalee insha Allah itti dhufna. Waggaa bu'u, wayta bu'u, harkaan bu'a moo jilbaan bu'aa, waa'ee salaataa irratti silaa itti dhufna insha Allah. Yoo kana gaafattees boodarra gartee siima insha Allah, boodarra yeroo gaafiidhaaf kenninu. Tanaafuu duuba miilli dhiqamu qabaa, qacoollatti qulqullaa'uu qabaa. Weylu lil aaqaabi jee Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Weylun laga jahannamii tee lil aaqaabi mogoleewwaniif, miilaaf. Miila kamiif? Miila goggogina irratti argame. Galee? Miilli gartee goggoginni irratti argame, weylu lil aaqaabi. Laga jahannamii tee warra gartee miila isaanii goggogina irratti dhiise. Yaa ikhwaani, idan namni tartiibaan akkasi gartee udu'achuu qabaa, barbaachisa. Haya, sunanul uduu, sunnaa gartee udu'aa tayoo godhan barbaachisaa taate sanirraa, namni wayta dura udu'achuu deemu harka isaa dhiqee, eega dhiqate booda takaalsiitti dhufna. Takaalsiitti deemnaa bar, takaalsiitti dhufna. Kata amma harka isaa dhiqee bismilla ja'a. Bismillaahin tun waajiba moo sunnaa? Yoo bismillaahin jenne uduun isaa ni taamoon ta'u? Tanarraa dubbanna, tanarraayi dubbanna. Hadiisa gartee duba Abu Hureyraa, riwaayaa Abu Daawud, Tirmiiziin faan odeeysan, waan jee Rasuulli salawaatu rabbi assalaamu alayhi: laa salaata liman lam laa salaata liman laa udu'a lahu. Laa salaata liman laa udu'a lahu, salaanni isaan jiru nama gartee udu'a hin qabne. Akkasumatti ammaas laa wudu'a liman lam yadhkur isma Allaahi alayhi, uduun isaan jiru nama bismilla hin jiin. Hadiisa kana xuruqa cufa gartee da'iifa, Imaamul Bukaarii illeen da'iifa godhee, walaakin Ibnu Hajar Asqalaanii, ulamaa'in gurguddoon gartee warri ulamaa ul jarri taadiil, warri hadiisa kana qacoollotti hubannoo qabu, hadiisni dhugaadha, xuruqni cufti da'iifa, immoo yoo walitti kaban darajaa gaarii dhufaa jaan, hasan darajaa gaarii dhufa. Tanaafuu hadiisni kun gaariidha. Albaanii illeen akkas jedhe, Sheekh Muhammad Naasir Albaaniin akkas jedhe. Tanaafuu hadiisni darajaan isaa yoo hasan ta'e, jumhuurri ulamaa'ii waan jaan, namni kun bismillaahii kan irraanfatufaa jira. Bismillaahii ni irraanfata. Yoo irraanfate homaa irra hin jiru. Ee, warri waajiba jee beekaa gartee dhiisuun hin ta'u. Yoo gartee bismilla hin jiin salaanni isaa gartee uduun isaan ta'u ja'an. Kanaafuu duuba laa salaata liman lam liman laa udu'a lahu, salaanni isaan jiru nama gartee udu'a hin qabne. Laa wudu'a liman lam yadhkur ismallah, uduun isaalleen hin jiru nama gartee bismilla hin ji'in. Nama bismilla hin ji'in uduun isaan jiru. Idan duuba hadiisa dura xuruqa gartee karaa isaa cufa wali qabaniiti ka da'iifa ta'e walitti wayyeessanii darajaa hasan godhanii jenna. Tanaafuu ulamaa'in hedduurra wal dhabde. Nama kopheen salaatu irraa dubbanna saniis insha Allah. Kopheen salaatu, kopheen salaatu ni jirtii shari'atti, akkaataa cufa insha Allah ni himnaa bi'innillah. Idan duuba yaa ikhwaanii, haalli Udu'aa kun bismillaahiin tun jumhuurri ulamaa'iin sunnaadha jaan. Gariin ulamaa'iin warri hadiisni sahiha jee waajiba jaan. Waajiba jaanii akkasitti gartee irratti wal dhabanii. Allahu alam. Allahu alam. Alladhii yatabayyanu anna qawla aljumhuuru arjah jaan warri gariin. Jecha jumhuuraa ka gartee bismillaahiin sunna jee. Bismillaahii tana yoo gartee sagaraa shaaworaa fi kana kana qabdu, eega sagaraa ta'e baatee istanjaa goote, boodachi baatee shaawora biratti gartee wayita dhaabbattee udu'attu bismillaahiif keessa jechuu ni dandeessa. Galee ni dandeessaa jechuudha. Kanaafuu akkasii, jazaakumullah kheer jazaa. Qatti aanu duuba eega bismillah jee booda suwaaka reefu wayita irraa dubbannu, suwaakni hedduu gartee barbaachisa jenne. Galee suwaakni barbaachisa. Faayidaan suwaakaa hedduu. Faayidaan suwaakaa hedduudha jechuudha. Idan duuba uduuni attasliis sadi sadi udu'achuu, takka takka udu'achuu, lama lama udu'achuu, sadi sadi udu'achuu ni jirti uduuni jechuudha. Kana ala kana alatti namni gartee uduu afur afur godhe uduun isaa baaxila. Sigalee uduun isaa sirrii miti. Baaxilallee mamnu'allee dhoorkaa. Uduu sadi sadi godhan. Uduu afur afur godhuun dhoorkaa shari'aa keessa hin jirtu. Akkuma gartee Rasuulli salawaatu rabbi assalaamu alayhi waan jee, akhiru zamaan ummataa dhufa jee, ummata gartee du'aa'ii fi udu'atti daangaa tarkaanfatu. Du'aa'ittis daangaa, udu'attis. Udu'attis. Tanaafuu duuba uduuni lama lama, takka takka, sadi sadii dhufe. Irra gaariin sadi sadii. Irra gaariin sadi sadii uduuni. Sadi sadii jechuudha. Eegasii duuba takhliilu lihyaan areeda gartee akkana rirriguu qacoollotti. Warra areeda guddaa asiin akkana guutuu qabu qacoollotti gartee rirrigee rirriguu qaba. Kunillee min alwaajib. Waajiba takhliilu lihyaan. Ixaalatul gurraa tareefu gartee obboleessi keenya nu gaafatee, harka ilaa asitti gartee dhiqachuu ni dandeessa. Ilaa bobaa jalatti. Galee Abu Hureeraan akkasii gartee taa'ee udu'ate. Ee, miilallee ilaa jilba gartee yoo fiddee sumaaf ifa yoommal qiyaama. Sumaaf ifaa jechuudha. Kanaafuu duuba al-iqtisaadu filmaa bishaanillee xiqqeessuu wayita udu'atan gartee udu'a kana gartee sadi sadi, lama lama, takka takka godhu waan jee hadiisa gartee Abdallah ibn Mughaffal irratti Rasuulli salawaatu rabbi assalaamu alayhi, ergamaan rabbii maal jee? سيكون في هذه الأمة قوم يعتدون في الدعاء والطهور. سيكون yoo sadi sadi odoo gootuu gartee lakkoofsa irraanfattee afur gooteo waan takka beekaa, lakkoofsa yoo irraanfattee dhiiroo sadii moo lama yoo jette, lamarra gad deebiftee sadaffaa gootee udu'attee baata. Akkuma nama xawaafa godhu, xawaafa dhiiroo torba moo jaha moo torbaan gartee xawaafee yoo jettee, jaha jettee jaarra gootee takkitti didhaatee alaas wanni goote. Akkas tanaafuu namni gizee udu'atullee qaamaa qalbiin bira jiraachuun hedduu barbaachisa. Qaamaa qalbiidhaan bira jiraachuun barbaachisa, ikhwaanii, jazaakumullah khair jazaa. Haaya. Tanaaf ummata gartee du'aayii fi udu'atti daangaa tarkaanfatuu jira. Akkamitti du'aayiitti daangaa tarkaanfatan jennaani, nama harka ol fuudhee yaa Rabbi Jannatul Firdoos ka gara mirgaa ka qalamni isaa akkana dibaa qabu nuralayni illee takkanaa dheertuu maarree yoo jettee kadhattee Du'aa'ii kanaa gartee al-i'tidaa jedhamti. Yaa Rabbi jannatul firdoos naa qoodi, yaa Rabbi jannata naa qoodi jannatul firdoos hangasuma. Galee malee tuni ajaja gartee ka gama mirgaatiin ka gara maarreetiin ka maarree irraa tolfame yoo jettee aadaa i'tidaa wala du'aa du'aa irra daangaa tarkaanfachuu. Udu'a irra daangaa tarkaanfachuun afur afur godhu. Afur afur godhu. Akkasi walii galee na fakkaata. Akkasi. Namni tokko yoo udu'atee du'aa'iin inni godhatu du'a booda ashhadu an laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu illaa futiha lahu abwaabul jannati thamaaniyata yadkhulu min ayyi shaa balbala saddeet banamtee tafeet irraa seeni jedhaniin. Namni udu'a wayta godhatee أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين دعاء تنا يو غدتي سيغله ربي سبحانه وتعالى جنة بلبل سد بني تفيت الراسين جان إذن ودوني غرتيك جنة لما نقول لي رادو بنجر أما خدت سينو نواقض الوضوء Uduu amma akka itti gartee godhan namni hin galiniif ni jira amma sila akka itti udu'atan kan galiniif waan jennee dura ni dhufaa harka qacoollo dhiqa harka isaa qacoollotti rirrigee rirrigeeti dhiqaa eegasi ni shuwaakkataa shuwaaka isaa fixee lafa kaayaa afaaniif bishaan bikka takkatti funyaan ol fudhatee innee harka bitaatiin fuuf gajjaa ni fudhatammaas lammaffaa bikka takkatti fuuf gajjaa ni fudhatammaas sadaffaa fuuf ja'a fixatee eegasii bishaan isaa fudhatee fuula isaa dhiqata fuula dhiqee qacoollotti rirrigee jechuu qacoollo dhiqa oggu sadii eegasii harka isaa oggu sadii dhiqa ol kuchiisee ilaasitti harka oggu sadii dhiqa eegasii harka harka bitaa dabra kanallee qacoollo dhiqa eegasii bishaan fudhatee as dhufa asiin gakuchiisee as deebi'a eegasii kana gartee keessa kaayee quba kana keessa kaayee ka duubaatiin rigaa fixate eegasii maal godhe jechuu miila isaa dhiqa miila isaa eega dhiqe booda keessaa bahee ashhadu an laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lahu wa ashhadu anna muhammadan عبده ورسوله اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين هذه الدعاء دعاء تنقودا ركا لما يور بوسي ما شاء الله ما شاء الله yeroo hunda kaalsii gubbaa irraa haquun shari'aa keessatti hin dhufne kaalsii eega miila kee dhiixe booda ni uffattaa sigalee massiin ganama subiirra fakkeenyaa udu'attee baata miila keetiis dhiqattee udu'attee udu'a guutuun kaalsii fi kee fikkeessee gubbaarra haqattee deemta. Yoo eegas booda fincaantee udu'a balleessite miila kee hin dhiitu kaalsuma gubbaa hixaa jechuudha. Ilaa sa'a 24f halkan tokkoo fi guyyaa tokko jechuudha. Subii akkasii. Subii akkasii. Malee kaalsiin guyyuu dhiqaniituma gartee miila dhiqataniituma guyyuu massii godhan tun shari'aa islaamaa keessa hin jirtu. Akkasi. Haaya nawaaqidul wudu'a keessa gasseen waan wudu'a balleessaa. Wanni wudu'a balleessaa hedduudha. Tokkoffaa nawaaqidul wuduu maa yakhruju min sabiileyni waan bikka lameen irraa bahu zakara dhiiraa farjii dubartii irraa qubula gartee bikka sagaraan irraa baatu irraa waan bahu sagaraa fi fincaan jechuu udu'a balleessa namni tokko udu'a guutuu qabaatee yoo fincaan isa qabee uduun isaa badee udu'a guutuu qabaatee sagaraa yoo isa qabde sagaraa gizee bahee deebi'e dirqama udu'achuu qabaa salaatuuf idan ajmaa ahlul ilmi jechuu ala anna khuruuju lgaayit min dubur algaayit jechuun sagara udaan wa khuruuju lbawli min zakari rajuli wa qubuli lmar'a zakara dhiiraa irraa fincaan bahu farjii dubartii irraa fincaan bahu Udu'a balleeysa irra walii galan. Wa khuruujul mazyi, mazyiilleen bahuu, mazyiin wayta jaarsi jaartii hojii taphatu irraa bahu. Wa khuruuju riihi eydan, qilleensa hafuura baasu gartee dhuufuu jechuu galee lakkaawe. Wa zawaalul aqli, aqliin gartee irraa deemu, gaggabee lafa dha'u, uduun isaa ni bada. Bi'ayyi wajin yoo sakraaneoo sakraaneoo uduun isaa ni bada. Idan tokkoffaa nawaaqid alwuduu, tokkoffaa wanni gartee udu'a balleessaa sagaraan maali? Sagaraan moo hammaamaa akkasit beeyta, mana fincaanii, mana fincaanii, beeyturraaha akkasit beeyta, bilugatul arab beeyturraaha ta ummanni ja'uun gartee beeyturraaha jedhaniin, mana gartee gizee sagaraan sirraa ba'ee fincaani sirraa ba'e jee akkasi ba'u san, haadaa huwa beeyturraaha jedhaniin. Sagaraa bathroom ta gartee kawaajaatti, afaan kawaajaa haya, mana udaanii jiyyoo feetellee, mana fincaanii jiyyoo feetellee oofi maalirra kaayanni nuti. Idan wa amma alghaayitu walbawlu, sagaraa fi fincaan waan nuun jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, aw jaa ahadun minkum min alghaayit, aw jaa yoo dhufe, ahadun minkum min alghaayit, tokkoon keeysan lafa sagaraati yoo dhufe haa dhiqaa udootu sigalee. Mataa fi gurra sadi sadi, gurri sadi sadi hin dhufne. Mataa ugu sadi massii godhuun hadiisa gartee Abu Daawudii, gariin ulamaa'iin da'iifa ja'an, gariin sahiha ja'anii, yeroo takka takka Rasuulli ni godhaa ja'anii akkasi. Irra gaariin tanuma ugu takkaa tanii si garsiisan yoo gootes, yeroo takka takka ta sadii san yoo gootes umaatii miti. Ta sadii san akkasuma waliin jechuu. Waliin gurra ammaas ni fudhatta, waliin gurra akkasitti ugu sadii. Malee mataa fi gurra adda baasuun hin dhufne. Gurraaf bishaan haaree fudhachuun hadiisa da'iifa. Sigalee? Akkasi. Tanaafuu duuba wanni kun haalli jiru duuba ikhwaani, aw jaa ahdun minkum min alghaayit, tokkoon keeysan lafa gartee sagaraatii yoo dhufe haa udootu. Amaranaa Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam. Hayyee, hin jawa. Idan duuba amaranaa Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam, ergamaan Rabbii nu ajajee, idaa kunnaa safaran allaa nanzi'a, yoo imaltuu karaa deemne akka firraan baafne, khifaafanaa, kophee teenya, salaasata ayyaam, guyyaa 3, walayaalihinna, guyyaa 3 halkan 3, illaa min janaabati, yoo janaabdaa gartee firra janaabdooyne malee. Walaakin alghaayit walbawl wannowm, sagaraadhaaf, fincaaniif, hirriibaaf firraan baafnu kophee, kophee jechuu imaltuu wayita karaa deemtu. Dhaggeeffadhaa qajeellotti hadiisa kana. Hadiisa kana bika gartee nawaaqidul wuduu'ii ke jala seena. Maal hirribni udu'a balleessaa, sagaraan udu'a balleesstii, fincaan udu'a balleessa. Namni yoo kophee massii godhee imaltuu karaa deeme guyya 3 halkan 3 kophee firraan baaftu, yoo feete kophumaa hojii rafuu dandeessa. Sini galu jirti, firraan baaftu, gubbumarra massii gootaa jechuu haqa. Yoo immoo janaabdooyte qofa kophee firraa baaftee qaama kee dhiqattaa jechuu, janaabdooytee jirta akkas. Haya, wa ammaa khuruuju riih, yoo dhuufe, yoo namni kun hafuurri yoo sirraa bahe, ummanni keenya hafuura ja'uun san, yoo ka dhuufu taate, dhuufuu dhuufuu yoo ka dhuufu taate, khuruuju riih, Abbaan Hureeyraa gaafataniiti. Abbaa Hureeyraa, Abu Hureeyraa radiyallahu anhu gaafataniiti. gaafa gartee abbaan Hureyraa taa'ee barsiisu jiru, Abu Hureyraa waan jee, qaala qaala Rasuulullaahi sallam laa yaqbalu Allahu salaata ahadikum idaa hadasa hattaa yatawadda. Tokkoon keessan, tokkoon keessan jee abbaan Hureyraa radiyallahu anhu. Abu Hureyraa waan jee, ergamaan Rabbii salawaatu Rabbi asalaamu alayhi laa yaqbalu Allahu salaata ahadikum, salaata tokkoo keessanii Rabbiin hin qeebalu galee, idaa ahdasa hattaa yatawadda, wayta dhuufe, wayta hafuur irraa bee hanga wudu'atu. Aamin, aamin, inshallah, aamin. Tokkoon keessan wayta dhuufe, dhuufuu yoo dhuufe, hafuurri yoo irraa bee hanga wudu'atu, salaata isaa Rabbiin hin qeebaluu jee Rasuulli. Kana waan jaaniin, faqaala rajulu min hadra almawt, Yaman irraa insa gurbaan kuni warra hadra mawtiiti. Hadra mawtiin tun Yamani. Warra Yaman irraa gurbaan waan jeen, mal hadasu yaa Abu Hureyraa? Hadasni ati attu maali? Akkuma amma gartee kutaa Oromoo kun afaan isaanii adda addaati, lugaan isaanii jechuu adda addaa, kaarabaa kunillee lakkas foon gaalaatti dhufna. Abba haatee bareeddi jennaani kara jirtiidha sanii gartee itti yaa'u jirra, itti deemu jirra. Foon gaalaa, foon maali maali cufatti deemu jirra, inshallah. Akkasi obsi. Kana duuba, mal hadasu yaa Abu Hureyraa jeen, fusaa'uun ow duraaxuun jeen, jettu sanni beeytaami jeen, yookaan ta duut jettu san sani jeen, sani jeen gartee dhuufuun. Tanaafuu duuba namni yoo dhuufee salaata keessa si salaatu jiru faa, sheeyxaanni dhuuftee jirtaa siin jaa, si afuufee, si afuufee, si afuufee, si harkaa baatee siin jaa, si harkaa baatee dhuuftee jirtaa siin jaa. Sini galu jirti waan inni jiru. Yoo tokkoo keessan sheeyxaanni kasi dhuufte siin jee, hanga shurufkaa dhage'uu yookaan sagalee dhuufuu hanga dhage'uu salaata keessaan bayinii jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Ustaada, yeroo geessitan Messenger koo laala. Hayyee, inshallah ni laala. Hayyee. Tanaafuu wayita salaata jirtu sheeyxaanni si afuufee, si afuufee, dhuufuun gartee si qabde, ammaa sagaraan si qabde siin jaa. Laala, eega salaata seente. Wayita kana ati maal gootaree? Yoo dhuufuu ta'e, ajaa yoo dhageesse, salaata gallakiftee baata. Yoo sagalee dhageesse, gallakiftee baata. Lameen kana alatti sheeyxaana maal jettaan? Kazabte jettaan. Ammaas gaa uummata cinaa dhaabbattee kazabte hin jiiniin. Sagalee if keessa kazabte jettaan. Isin galtee waan isin hin jedhu if keessa jettaan. Kazabte jettee eenyuun kun maal maal eenyuun haasa'u jedhanii gartee isin qabini. Kanaafuu dhuufuun maal gooti? Udu'a balleessiti. Sagaraan fincaan udu'a balleessa. Haya, khattiyaanu mazyii. Mazyii ni beektanii, bishaan sadii. Mazyii fi alwad'ii fi maniyyii jedhanii jira. Maniyyiin kan wayita gartee jaarsaa fi jaartii wal qunnamtii godhan irraa bahu. Mazyiin kan wayita jaartii hojii taphatan namarraa bahu. Wad'iin ka gizee ba'aa fuudhan namarraa bahu. Sadeen kun kamtu udu'a balleessaa, kamtu qaama nama dhiqachiisa? Ka qaama nama dhiqachiisu maniyyii. Wayita qunnamtii saalaa godhan ka namarraa bahu maniyyii jaamaa, san dirqama qaama dhiqatta. Mazyiin immoo qaama sin dhiqachiisu. Ali ibn Abi Xaalib radiyallahu anhu Faaximaa if jalaa qabaa. Akka malee jaalataa, hojii taphataa, ni dhungataa, akka malee hojii taphata. Wayita hojii taphatu mazyiin irraa yaa'a guyyuu. Inni maal godha? Deemee qaama dhiqata. Deemee qaama dhiqata. Kana duuba Rasuulaas gaafachuu sodaate. Bishaan kana ofirratti harkaa qaama dhiqataa, bishaan daaraa isa godhee. Kana duuba Miqdaad illu Aswad gaafate. Yaa Miqdaad, mee deemii Rasuula naa gaafadhu. Ani kun soddaa isaati, niin qaanfadhaa, Faaximaan waan na jala jirtuuf. Soddaadhaanii waan hin qaanfadhu jecha nama tokko ka gartee jaartii hojii taphatu. Wayita jaartii hojii taphatu. Hirribaas itti dhufna, ka hirribaatis ka gartee balleessuu jira. Hirriba kamtu balleessaa itti dhufna dhiiroo. Jarjartanii bar. Nawaaqidul wuduu ganaa barammaan kanuma onni keessaan jira. Ilaammaa hirriba kun amma ganaan itti seenuu deema. Ta hirribaa ta foon gaalaa gana akkasi. Tanaafuu duuba wayta kana naa gaafadhuu jeen Miqdaad bin Aswad deemee Rasuula gaafate salawaatu rabbi islaamu alayhi. Ergamaa Rabbii gaafatee waan jeen Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi waan jeen Ali ibn Abi Xaalib Miqdaadiin ani gartee Rasuulli soddaa kiyyaa gizeen gartee Faaximaa hojii tattaphadhee gartee wanni jiru bishaan kun narraa ba'a. Udu'aan narra jira moo qaamaan dhiqadha jiinaa gaafadhu jeen fasaalu ala dhikri in kuntum laa taalamuun. Nama waa beeku gaafadhaa yoo hin beekne qaanfiin hin jirtu bikka tana. Qaanfachuun hin jirtu. Kana duuba Miqdaad dhaqee gaafate Rasuulaan salawaatu rabbi islaamu alayhi. Waan jeen fi wuduu jeen. Waqsil zakaraka zakara kee dhiqii qaama kee kasaalaa dhiqii cidhaan keetirrallee yoo bu'e dhiqii eegas yoo butaantii teetirrallee yoo bu'e dhiqii eegas booda udu'adhu jeen udu'a balleessaa. Akkas leannahu inni najisa. Najisummaan isaa yoo isinii huccuurra bu'e akkuma gartee bishaan irra neexeetuma akkuma godhatee dhiisu. Mazyiin jechuun wadi illee najisa. Maniyyiin immoo xahara. Kanummaan gartee isaan lameen irraa ba'u kun xahara. Huccuu isa isarra bu'e san yoo feete gartee qeessumaan akkana gootee. Awoo live jira dhiiroo dhiiroo akkam taana. Egaa idan duuba tanaafuu wanni kun haala gartee kee gaafate gaafannaa waan jeen waqsil zakaraka watawaddaa udu'aka salaat gartee udu'a gartee udu'adhu idan mazyiin udu'a balleeysa wadi'iin immoo ka gartee wayta kam namarraa bahu wayta namni ba'aa fuudhu wayta fincaan gartee fincaanu dha'u jee namarraa bahu warri garii warri gartee jimaa qama wayta himu wayta jimaa qamaanillee yeroo takka takka fincaan booda dha'u jee namarraa baha wahaakadhaa qaalu allahu alam akkas waan maamaniyyiin xaharaa inni immoo qaama nama dhiqachiisa. Aya. Tanaafuu duuba qatti aanu hirriiba. Annawm. Hirriibaa jechuun hirriibni uduu balleessa. Hirriibni uduu balleessa. Hirriibni kamtuu uduu balleessa kamtuu uduu hin balleessin. Hirriibni min nawaaqidil wuduu waan uduu balleessurraayi hirriibni jechuudha. Hadiisa gartee sayyaa Ali ibn Abi Xaalib odeessee anna Rasuula sallam qaala waan jee ergamaan Rabbii al-aynu jee ijji wikaa'u sihri ijji tun ta'aa keenya kontirool gootii jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi faman naama falyatawaddaa namni rafe haa udu'atu ijji tun ta'aa keenya kontirool gooti namni yoo rafee hirribni yoo kuteen dhuufuu kanuma ofirraa yaasa duut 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 godhe sigalee awwa maali boo kaasa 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 mana nutti ajeesse jedhan if quban qabu namtichi gartee out of control uummanni jiru sani if quban qabu jechuun ni dhuufa nama garii ka gartee dhuufuma qabachuu hin dandeenye yoo nama guddoo taate ka fincaan qabachuu hin dandeenye yoo akkamiin salaata mee nu barbaadaa fidaa tana waa cufaanumaa isinii himaami barbaadaa fidaa jaarsa gartee fincaan qabachuu hin dandeenye akkamiin salaataa ka dhuufuu qabachuu hin dandeenye useetuma gartee duut duut godhu ka gartee hiddi dhuufuu cite barbaadaa kottaa this is homework, okay? Homework isinii haa ta'u, homework isinii haa ta'u. Haya, bar if duuba na deebisanii, bar if duuba na deebisan. Kana silaa gizee yeroo gartee waan irraa baranne irraa gaafii yookaayis ta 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 gartee hirribaa tana asuma dhaabnaa, ta hirriba rafuu tana gartee yeroo biraatti deebina. Warri gaafii qabdan gaafiif isinii godha. Gaafii gartee gaafadhaa, gaafii gaafadhaa. Gaafii tana yeroo waan baranne irra gaafadhaa. Gaafii taan silaa'uu yeroo isinii godhamtee jirti. Amma waan baranne irratti waa'ee uduu laalchisa, waa'ee xaharaa laalchisa gaafadhu. Amma kunoo dhaabe tanaasumatti sirraa dhaaba. Nawaaqidul wuduu waan gartee uduu balleessaa yeroo biraa gartee itti deebina. Koflaan garaan dhukkube. Hayyoomin isin kofalchiiseen. Haaya akkasi gaafii amma warri reefu gaafii jettan san amma gaafii gaafadhaa kunoo. Gaafii tooppiika gartee baranne irraa yoo gaafattan irra bareeda. Akkas akkam jettan? Amma gaafachuu dandeessan. Haya uduu osoo qaama meega wal jala gad lakkiftan gaa gaafii jennaan. Haya uduu osoo qaama dhiqataa jirtuu udu'achuun ni jira. Qaama dhiqataa odoo jirtuu dimi waa udu'attu. Qaama wayita janaabdaarraa dhiqattu dura wudu'attee eegasii qaama kee dhiqatta. Akkasi dhufte sunnaa. Wahadaa mina sunnaa. Eega qaama dhiqatan achi ba'anii wudu'achuun hin jiru yoo qaama saalaa qabate malee. Akkasi. Wallaahi ani hedduu naa galee jira galatoomii. Ayyee ayyee taate ayyee. Nama nama lukti dhukkubsattu fi fincaan danda'ee hin qabatu. Kanaafuu maal godha? Haay tana barkaa reefu isin gaafadhe. Nama fincaan gartee qabachuu hin dandeenye anaa isin gaafate bar barbaadaa fidaa jee. Anummaan isin gaafadhe anummaan hima ammaas. Dalagaa manaati jennee barsan. Akkatti gartee kophee gubbaa massii gootu siimaa dhaga'i. Dura udu'attee miila keetis dhiixee sigalee uffattee deebitee kophee gubbaarra massii goota. Kophee gubbaa massii gootee masgiida ol seenuu yoo feetee kophee ofirraa baaftee kaalsiis ofirraa baaftee massiin tee baddee wanni jaamaan jiru. Sigalee kophee ofirraa baaftee masgiida ol seentee salaatuu dandeessa. Akkasi fudhadhu anis ziyaadaa irra sii dhee. Maniyyee jechuun wal qunnamtii raawwatanii dhufu san ustaaz. Ee maniyyiin ka gartee wayita wal qunnamtii raawwatan namarraa bahu. Maniyyiin sani. Mazyiin immoo ka hojii tattaphatan namarraa bahu. Yeroo du'annu hunda dirqama ilkaan rigachuu qabna. Ustaaz. Waan jee Rasuulli salawaatu rabbi assalaamu alayhi lawlaa an ashuqqa alaa ummatii la amartuhum inda kulli wudu'in la amartuhum bisiwaak inda kulli wudu'in jee. An ummata kiyyatti jabaachii silaa sodaachuu baadhee udu'a cufa irratti yeroo udu'aa cufa gartee ilkee shuwaakkadhaan jaan. Yeroo salaataatis ilkee shuwaakkadhaan jaan. Ilkee shuwaakkachuun nuuf faayida ikhwaanii. Ilkee shuwaakkachuun faayidaan isii waajiballee ta'uu baatu immoo yeroo waajiba ta'uu qaba. Yeroo afaan kee si jijjiirame afaan kee ajaawu rigachuun waajiba. Sanii alatti immoo yeroo udu'aa cufa yoo udu'atte yoo gartee ilkee tee rigatte yeroo salaata imaamni ista'u jee takka keessa baaftee kiisha yoo kaayyette Allahu akbar afaan kee kun urgaa ajaa'ibaati. Urgaa ajaa'ibaati. Inshuruf kaa'u jechuudha. Inshuruf kaa'u. Tanaafuu dabartee ilkee rigachuun ammaas tokkoffaa qulqullina afaanii lamada dhukkuba onnee egalee dhukkuba gartee baalqama gartee asii nama wanni godhu laagaa kiliir si godhaa fayyaa hedduu faayidaa qabaa muxaharatu lilfami wamardaatu lirabbi hadiis sayyaati afaaniif qulqulluu jaalala rabbiif ni jaalata rabbiin afaan qulqulluu maleeykaan afaan kee qulqulluu feeti waytaati quraana qaraatu afaan isaanii sirra fidan akkana gartee kanama dhungatuutti akkana hidhii isaanii hidhii teetirra kaayanii malaayikaan jechuu quraana ati qaraatu garaa malaayikaa keessa seenu tanaafuu Shuwaaqni hedduu barbaachisaa. Yeroon inni waajiba ta'u yeroo gartee afaan nama gartee jijjiirame. Subii gizee kaan ammaas suwaakkachuun barbaachisaa, faayidaa guddoo keessa jira. Ee, darsii fixee bara amma amma darsii fixeetiin gaafii boodarra godhe. Akkasumaan godhe bara, akkasumaan godhe. Warra gartee jidduun nagaa nama gaafatu san nurraatti dubbadhaa isin tuma himaa oollaa. Namaan labbeeka jechuun ni danda'ama. Labbeeka, awwaadhe jechumaa bar. Labbeekaan yoo namni tokko siyaame labbeeka yoo jettee awwaadhe, akka gartee dubartiin ooyi jettu, dhiirtiin yee ija gartee akkasuma jechuu, akkasuma jechuu. Teemumatti dhufna ka teemumatti dhufna. Teemuma akkataatti godhan. Teemumni ammaaf ateemumu darbatun darbatun lil wajhi wa darbatun lil yadii kajaw hadisni da'iif. Teemumni gutakka dachii dhooytaa gootee hayxee eegasii harka akkana goota, bakka hanganu achitti olsiisii asiin akkana rigiin hin jirtu, hin jirtu. Qaama dhiqa eega dhiqatan booda udu'achuun hin dhufne kaa shari'aa keessa. Yoo qaama saalaa tuyte qofa malee, odoon beekin qaama kee ka saalaa yoo tuyte qofa. Sanii alatti qaama dhiqatanii eegasii udu'achuun min attahammuq, gowwummaa jee Abdallaa ibn Umar. Akkas. Sheekha, yoo yeroo udu'a godhadhu jaartii tiyya udu'a godhadhee jaartii tiyya yoon dhungadhe akkamii? Uduun inni gartee ni badamoon baduu waan takkaa jira. Wayita jaartii ta'e dhungattu sigalee dhungu jechuun asirra gartee dhungachuu mallaa kun kun gartee dhunguu kun gartee dhunguun jaam dhunguun ta hidhii keessaati, ta gartee shari'attis dhufte. Kaana yuqabbilu annabi sallallahu alaihi wasallam Aisha jechuun takbiilli Aisha rasuulli alaihi salaam dhungatu as hidhii keessa sigalee kuni. Yoo ati jaartii wayita dhungattu mazyiin sirraa ba'e, bishaan sirraa ba'e, uduunni kee ni bata. Yoo immoo dhungattee uduunni kee hin batu. Dhungattee yoo mazyiin sirraa hin bahin uduunni kee hin batu. Taqbiilul mar'aa, jaartii dhungachuun udu'an balleessitu. Jaartiin si qabachuulleen udu'an balleessitu. Ti dhufna inshaallah. Ti dhufna jechuudha. Yoo immoo mazyiin sirraa ba'ee dhungatsii dhungate. If qabuu hin danda'u, dhungatee yoo irraa ba'e uduun isaa bade. Ee, dhiqachuun barbaachisu Ahmad Umar. Wayita jaartii hojii taphattu, wayita bishaan sirraa bahu, mazyiidha ka sirraa bahu. Wayita san qaama dhiqachuus hin barbaachisu. Udu'atteetuma deemu ati. Hojii tattaphattee wayita inni sirraa ba'e goggooyfattee udu'atteetuma deemu. Akkasi. Akkuma isaa mijaawee salaata hanga danda'u. Xayyaara keessa yoo jiraates xayyaara keessa salaataa. Ta makiinaa yoo gartee dhaabuu dandeenye dhaabaa. Yoo immoo gizeen achi dhaqu za'aan hedduu na dabarti yoo kaja'u taate, yoo ganama ka'e za'a 5 yoo ka'e, bikka dhaqu san yoo gartee asrii ka dhaqu taate, zuurii fi asrii bikka takka salaata achitti. Yoo immoo zuurii booda makiinaa kore, zuurii wayita salaate booda zuurii isaa rakaa 2 salaatee asrii sirra fide, agamana fidee rakaa 2 salaatee karaa isaa bu'a. Akkasitti dhufee. Tanaafuu waan akkanaa beekuun barbaachisa. Jiini dhalaarraa bahu hoo udu'a ni cabsa? Ni cabsee. Jiini gartee dhalaarraa bahu, jiinummaan gartee ati qubulaa fi dubura irraa bahu, hattaa raammoollee yoo baate jaan ulamaa'iin, uduun ni caba. Raammoo yoo baate gartee bikka sagaraan baaturraa, Imaamul Bukaarii akkasi fide, uduun ni bada. Jiini gartee farjii isii irraa yoo ba'e, zakara isaa irraa yoo ba'e, uduun gartee ni bada. Ni bada, akkasi quba qabaadha. Namni fincaanii fi dhuufuu qabachuu hin dandeenye Yeroo salaanni gahe sanitti wudu'achuu qaba. Kun yaalii kiyya. Haya wudu'ate. Wudu'ate maas gartee gizee wudu'atee isaa wudu'atee as deemu duruu dhuufe maas. Duruu fincaan dhabdhab jee. Kam goota ayyee? Kam goota? Deebisi gaa. Deebisi. Deebinaa bor yoo rabbi je'ee sa'aa teenya irratti insha Allah gama kiyyaan assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.